Ashamaa kam oltan sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromoo eegalee Jawaar Mahammadii fi kaan abbaan seeraa dhimma isaanii harkaa qabu akka jijjiiramu gaafatan sababa gaafanneerraa murtee wabii obbo Baqqala Garbaa ilaalla. Qondaaltonni ABO har'a ibsa kennan hooggantoota dhaabichaa duriif waamicha taasisaniiru. Hayyuu dureen dhaabichaa immoo beekkamtiin qabu jedhu. ABO'n bakka lamatti bahaa jiraa. Seensa siyaasaa adda bilisummaa Oromoo kana boodaatu adda baasaa haa ta'uuti biyya kanatti waan ta'uu hin dandeenye jedhanii himan hin jiru. Walitti bu'iinsa Wolaayittaatti mudatee lubbuun darbeera. Paartiin badhaadhinaa immoo obbo Lammaa Magarsaa fa'i miseensummaa irraa ittisuu fi kan dhageessu sagantaa kana ammayyuu taanaas hin biraan gaha. Paartiin badhaadhinaa ministeera raayyaa ittisa biyyaa obbo Lammaa Magarsaa fi qondaaltota lama biroo miseensa gidduu galeessaa dhaabichaa irraa ittisuusaa beeksiseera. Konfiransii dameen paartichaa Oromiyaa bulchuu kaleessaa fideen gadda taa'iseen murteen kun kan darbe. Kanneen dhorkaman biroo addee xayii baasanii fi dooktar milkeessaa miidhagaadha. Firaafolee dhugaasaa gabaasa qabdi. Dilbata kaleessa galgalaa itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa Oromiyaa obbo Fiqaaduu Tasammaa ibsa OBN irratti kennaniin dhorkaan yeroodhaaf obbo Lammaa Magarsaa adda xayii baasanii fi dooktar milkeessaa miidhagaa irra kaa'ame kun koree hojii raawwachiiftuun kan raggaasifamu ta'uu himanii isaanis itti gaafatamummaa irraa eegamu haalaan baachuuf qophaa'u yoo ta'an gara aangoo isaaniitti deebi'uu akka danda'anis himaniiru. Sababii aangaa'onni sadan kunneen koree gidduu galeessa paarticha keessaattiin dhorkamanis kan himan obbo Fiqaaduun obbo Lammaan kanaan dura yaada isaanii miidiyaa irratti ibsachuu isaanii yaadachuun isaan boodallee itti gaafatamummaa paartiin itti kenne bahachaa waan hin jirreef koree gidduu galeessaa keessaa yeroodhaaf dhorkamaniiru jedhani. Akkasumas dooktar milkeessaa miidhagaa yaadaa fi ilaalcha isaanii paartii keessa ta'anii calaqqisiisoo osoo danda'anii alatti tarkaanfachiisuu isaaniitiin yeroodhaaf dhorkamuu himan. Adde xayii baahasan ammoo bakkawwan rakkooleen keessatti mudatan garaagaraatti maqaan isaanii waan ka'aa jiruuf dhimmi kun hanga qulqullaa'utti koree keessaa dhorkamaniiru jedhan obbo Fiqaaduun. Gama biraatiin hanqinni raawwii hojii aangaa'ota sadarkaa garaagaraa irratti argaman ilaalamuu kan himan obbo Fiqaaduun kanaan walqabatee aangaa'onni sadarkaa aanaarra jiran 800 ol ta'anii fi kanneen sadarkaa godinaa fi magaalotatti argaman 17 ta'an qulqulleessuudhaaf yaalamuu ibsaniiru. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa BBC Afaan Oromoo kan wiixata galgalaa dhagaa jirtu oduuwwan gaggabaaboo sin biraan hanga'a. Mariin dhimma hidha haaromsa Itoophiyaa irratti Itoophiyaa, Masrii fi Sudaan har'a akka mari'atan eegamaa ture torban dhufuutti dabarfame. Ministeerri Bishaan jallisii fi Energii akka jedhutti Sudaantu akka torban dhufuutti darbu gaafate. Godina Wolaayittaatti qondaaltonni to'atamuu walqabatee hooggara uumameen lubbuun nama tokko darbe. Kanneen guyyaa kaleessaa wal ga'an dhimmi naannoo ta'uu naannichaa irratti akka mari'atan turan ibsu. Humnoonni nageenyaa immoo qajeelfama komaand poostii koronaa vaayirasii to'achuuf bee cabsaniiru jechuun ibsaniiru. Magaalaa Bishooftuutti kan to'ataman obbo Lidatuu Ayyaaloo har'a mana murtiitti dhiyaachuun guyyaan dabalataa torba qorannoo poolisii fayyamameera. Gama kaaniin obbo Yiliqaal Geetinat irratti guyyoonni qorannoo dabalataa 9 poolisiif eeyyamamaniiru. Waldaan gaazexeessitoota bahaa Afrikaa gaazexeessaa lammii Keeniyaa Itoophiyaa hidhaa jiru akka hiikamu gaafate. Yaasin Juumaa dabalate gaazexeessaan OMN Mallasa Dirribsaa fi kaan mirgi wabii eegamee fi akka gadhiifaman murtaa'us haga ammaa hidhaa keessa jiru. Oduuwwan birootan darba. Manni murtii galmee qorannoo dura taa'a. Dhiifatama irra deebi'a. Manni murtii galmee qorannoo duraa durataa taanaa paartii kaafaa'u obbo Baqqala Garbaa miseensota dhaabichaa obbo Jawaar Mahammadii fi kaan dabalatee namoota 14 irratti ragaalee abbaa langaa dhaga'uuf guyyaarraa karoorsee ture osoo hin ta'in hafe. Guyyaarraa mana murtiitti kan dhiyaatan obbo Jawaar fa'i abbaan seeraa dhimma isaan ilaalu akka jijjiiramuuf gaafataniiru. Sababa kanaaf galmeen qorannoo duraa taasifamu kan dhabe. Abukaatonni barreeffamaan yaada isaanii dhiyeessaniin abbaan seeraa dhimmicha ilaalu loogiin himataniiru. Gama kaaniin manni murtii wabii obbo Baqqalaan gaafatan osoo hin fudhatin hafeera. Dhaddachaa irraa kan hordofaa ture haptaamuu xababuu gaafadheera. Baay'ee galatoome ammayyuu akkumaati jette guyyaa irraa kana mana murtii federaalaa sadarkaa jalqabaa dhaddacha ramaddii araadaatti
galmee qorannoo dura obbo Jawaar Mohammed Hamzaadaan yookaan Hamza Boranaa fi obbo Baqqala Garbaa dabalatee waliigala namoota 14 irratti jecha ragaalee abbaa alangaa dhaggeeffachuuf ture. Manni murtichaa har'atti beellama qabatee kan ture. Haa ta'u malee manni murtichaa jecha ragaalee kunneenii dhaggeeffachuu hin dandeenye. Abbaan alangaa ragaaleen dhiyaachuu isaanii mana murtichaa beeksisee ture. Haa ta'u malee abukaatonni iyyata galfatanii iyyanni barreeffama abukaatonni shakkamtootaa dhiyeeffatan kunis abbaan seeraa yeroo ammaa galmicha of harkaa qaban dhimmicha bilisa ta'anii nuuf ilaaluu hin danda'an kan jedhu ture. Booda irratti abukaatonni shakkamtootaa kan ta'an obbo Kadir Bulluu asoosiiseen ture. Anis wantoota kanaan dura isaan mudate naaf kaasaniiru. Akka fakkeenyaattis abbaan seeraa galmicha qabatanii jiran gaafa obbo Jawaar Mohammed mana murtiitti dhiyaatan bifa si gadhee jedhuun kolfa qoosaa akka itti kolfanii fi kunis immoo bilisummaa fi haqummaa abbaa seerichaa irratti shakkii kan itti uume ta'uusaati kan isaan dubbatanii. Kana malees immoo abbaan seeraa kun mirga dubbachuu shakkamtootaa daangeessaa jiru kan jedhus komii abukaatonni isa biraati jechuudha. Kanaan alatti immoo dhaddachuma irratti murtee yookaan ajaja kennuudhaaf abbaan seeraa dhaddachaa bahanii nama biraa wajjin mari'ataniiti kan gara dhaddachaatti ol deebi'anii ajaja nuuf dubbisanii jechuudha. Abukaatonni shakkamtootaa obbo Kadir Bulluu natti himaniiru. Abbaan seeraa wanta dubbatan qabu turanii dhaddachaa irraa irratti. Abbaan seeraa galmee qorannoo duraa obbo Jawaar Mohammed obbo Baqqalaa Garbaa fi namoota biroo waliigalatti 14 qabatanii jiran wanti isaan dubbatan iyyatichi wantoota hin raawwatamne yookaan immoo raawwatamuu hin dandeenye of keessaa qaba. Galmee kanarraa ka'uu hin qabu jechuudhaan dubbataniiti kan isaan jiranii. Dhumarrattis abbaan seeraa kun dhimma kana yookaan immoo iyyata abukaatonni shakkamtootaa jechuudha manni murtichaa akka ilaaluuf asitti qajeelchaniiru jechuudha. Hanga galmeen kun mana murtichaatiin qoratamee murteen itti kennamutti yookaan immoo ajajni itti kennamuttis shakkamtoonni mana hidhaa akka turanii fi wayita barbaadamanittis poolisiidhaan gara mana murtichaatti akka dhiyaatan ajaja kennaniiru. Tolee ulfaadhu abtaamuu gama kaaniin immoo galmee qorannoo poolisii kan obbo Baqqala Garbaa irratti har'a murtiin eegama ture. Wanni sun akkam ta'e? Obbo Baqqala Garbaan kanaan dura yakki ani ittiin shakkamee jiru waan mirga wabii na dhorkisiisu miti mirgi wabii naaf eeyyamamuu qaba jechuudhaan dubbatanii turanii gama biraatiin immoo poolisiin yakki ittiin shakkaman kan lubbuun namaatti darbedha kanaafuu mirga wabii isaanii eeggamuu hin qabu jechuudhaan dhaddacha irratti dubbatanii turanii. Manni murtichaas dhimma kana yookaan immoo galmee qorannoo poolisii kana erga qoratee booda murtee irratti kennuudhaaf har'atti beellama qabatee ture. Beellama har'aatiinis manni murtichaa gaafii mirga wabii obbo Baqqalaa Garbaan dhiyeessan kuffiseetiin jira. Haaluma wal fakkaatuun galmee obbo Hamzaadhaan yookaan Hamza Booranaa irrattis gaafii mirga wabii dhiyaate mana murtichaatiin fudhataman arganne. Tole guddaa galatoomii abtaamu. Galatoomii ammayyootis. Dhimma oduu ABO'tti ceenaa hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo 3 guyyaarraa ibsa kennaniin mariin bal'aa akka taasifamu waamicha dhiyeessaniiru. Ibsa kana kan kennan hayyuu dureetti aanaa dhaabichaa obbo Araarsoo Biqilaa, obbo Toleeraa Adabaa fi obbo Qajeelaa Mardaasaati. Dubbii himaa ABO ta'uu kan himan obbo Toleeraa Adabaan ibsi kennan beekkamtii dhaabaa qabaa jedhu. Qabiyyee ibsa kennanii gaafadheera. Jabina uummata Oromoon barbaadnee kabajamuu mirgi Oromootoo dantaa keenya tuqa jedhanii yaadan ololaniin uummati keenya afaan fajjii keessa seenee jira. Kanaafuu sana isaaf intinii jechuudhaafi barbaachisaa ta'uusaa irraayyuu waan kana waamnee jecha. Hayyuu duree maafi argamuu dhaban ibsa keessan irraa irratti? Hayyuu duree maaliif hin argamne isa jedhu ammatti dhaaba kanaan kan deemaa jiru itti aanaa hayyuu dureeti. Kanaaf inni argamuu hin dandeenye. Kabiraa paartii ibsaarra kennitan irratti waamicha taasiftaniittu mariin akka taasifamu? Waliigala nuti jaarmootni Oromoo tokkommuu ammayyuu ejjennoo keenya duraanii sanaa inni sun akkatti fuuf barbaanna. Sanaan alattis inni uummata Oromoo haala adda addaarraa yaaddessaa taa'a waan dhufeef isa kanarratti mariin bal'aa akka gaggeeffamuuf dhaabotii siyaasaa qofa osoo hin taane maanguddoonni biyyaa, moototni amantii, abbootiin gadaa,
murni hawaasa Oromoo garagaraa miseensonni ABO hoggononni ABO durani hundi irratti kan hirmaatan waltajjiin marii tokko akka uumame haala jiru xiinxalee garamitti deemaa jira haalli ummata Oromoo maal fakkaata isa jedhu irratti hubannoo tokko irra akka gahamu barbaannaas salma faasiif dhaamsa dabarsine yookiin immoo waamicha dabarsine dhaaba isaanitti deebi'anii karaatti hojjetan qooda irraa barbaachisu akka gumaachan gochuu fi waamichi kun kan darbe jechaadha malee waan haaraa miti irra xiqqoo bal'isuun ni jira malee kanaan duras dhaabni waamichuma akkasii dabarsaa ture jecha. Galmi marii kanaa maali? Tokkummaa Oromoo akkaataatti itichuun danda'amu irratti akka mari'atanii fi isa murna garagaraa yookiin paartii garagaraa jalatti qabsaa'u faayidaansaa agas mara waan hin taaneef yookiin immoo tokkoomanii qabsoo'uun wayyoomina qabaaf hin qabu sanarratti mari'atanii yaada tokkorra akka gahan taasisuuf gargaara jennee yaadna. Actually nuti seeraan alatti wanti hojjetame tokko iyyuu hin jiru sirnumaa fi seera dhaabaa kabajuudhaan waan hojjetamaa jirudha. Ibsi keessan irraa'u beekkamtii dhaabaa qabaa? Sirnuma eeggatee ittaanaa hayyuu duree quba qabaatee akkasittiin kan waamamedha. Innu kan keessatti hirmaatedha. Tole guddaa galatooma obbo Toleera. Fayyaa ta'e nagaa. Gama kaaniin hayyudureen dhaabicha obbo Daawud ibsaa beekkamtii komalee ibsa kennamedha jechuun BBC'tti himaniiru. Haala irra jiran kan gaafanne obbo Daawud ammallee namni kamuu gara waajjira dhaabaa deemuu hin danda'u jechuun ibsu. Waajjira seenuu hin dandeenye namni qabu agarroo buluun qabu inni kuni faayama kana keessa jirra gamma. Mana keessanoo yeroo darbee humnoonni nageenyaa marsanii nageenya keef naan jedhanii eegaa turanii jettanii turtan ammas ittuma jiru. Amma naannoo walumaa gala naannoo nuti jiraannu itti poolisootaa jira addatti manni koo eegamaa hin jiru garuu waajjira deemuu hin dandeenyu kanaaf wanni haaraan hin jiru. Guyyaa irraa qondaaltonni dhaaba keessanii kan miseensa koree jiraachiftu ta'an itti aanaa hayyuu duree dabalatee ibsa kennaniiru. Ibsi sun isin hayyuu duree dhaabichaati beekkamtii qabaa? Lakkiyummaa waan kana namni nutti hin jiru quban qabu ibsi maalirratti maaliifi murtii eenyuutiin maal dandaansaa maalidhaa quban qabu. Mee gaggabaabsiin sin gaafadha wanni deemaa jiru maali ABO'tu lamatti ba'aa jiraa? Ammatti kana sana jechuun irratti isaa kana koree seeraaf to'annoo keenyatu adda baafataa garatti deemuu fi deemsa siyaasaa adda bilisummaa Oromoo kana boodaatu adda baasa hundi keenya waliin adda baafnaa haa ta'uuti biyya kanatti waan ta'uu hin dandeenye jedhanii himan hin jiru. Maaliif seenaa biyya kanaa keessatti mootummaa paartiin biyya bulchu tikasaatti dhimma bahee maallaqaanii darbee immoo doorsisaanii tikaanii. Dhaabota kana caccabsee irraati nama achi baafatu kuni aadaa biyya kanaati waan Oromo National Congress Dr. Mararaan utube sana ni yaadata namni waan qinijjiis ni yaadata dhaabota hedduunis akkasuma godhani humnaan adda bilisummaa Oromoo immoo taargetii paartii kanaafi taargetii mootummaa kana keessa jira erga gaafatteeti kuni waan ta'uu maludha ammatti garuu. Akkas ta'ee sana ta'ee jechuun waan seera harka jiru waan ta'eef afaan guutee kana jechuun irrattisa garuu waan ta'u waan hin taanedha jechuu hin danda'amu. Hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud ibsaa dhageenya dhaggeeffattoota keenyaa sagantaan BBC afaan Oromoo akka wixata galgalaa xumuramutti jira isa dura odeeffannoowwan gaggabaaboo simbiraan anga'a. Torban darbee gaafa kibxata galgalachuudhaa dhoohinsa Libaanos Beeruutitti. Beerutitti mudate namoonni 220 lubbuu dhabaniiru kanaanis kana walqabatee ministeeri muummee biyyattii akkasumas immoo kaabineen isaanii guutuu fedha isaaniin aangoo isaaniirraa kaaniiru qorannoo koronaa vaayirasii Itoophiyaa keessa sa'aatii 24 taasifaman immoo namoonni 773 vaayirasii jiratti argameera namoonni dabalataa 13 immoo vaayirasichaan lubbuu dhabaniiru odeeffannoowwan dabalataaf gara feesbuukii fi marsariitii keenya deemuu dandeessu sagantaa irraa kan isinii dhiyeesse ammayyuu taanaadhaa kan isinii qopheessite firaafolii dhugaasaadha boru walitti deebina halkan gaarii.